Barrisaa barambarii makaati. Kunis koottu. Bareedinni biyya lafaas koottuudha dhaabatee. Qabeenyis koottu jedha. Foon koottuudha, waan hedduu koottuudha. Daandii baay'eetu jira kan nu hawwatu. Waaqayyo garuu isaan kan hundumaa filadhu. Isa kamtu si baasa, isa kamtu dhuma kee bareecha. Gargar baasi. Adda baafadhu jedheetu Waaqayyotti dubbata guyyaarraa. Bara namni garatti goruu wallaale. Bara namni gargar baafachuu wallaale. Bara hamaaf gaarii namni gargar baafachuu wallaale. Bara dukkanni fi ifa namni walitti firoomsu kana keessa. Haalli seera Waaqayyoo, haalli ogummaa Waaqayyoo bara namni ogummaa mataa isaatti geeddarate. Bara namni macaafa qulqulluu akka mataa isaatti hiikkatu, garatti jaallatetti hiikkatu, barbaade ittiin bootutti kan lallabu keessa. Biddeen ittiin lallabatu keessa. Bara namni gabaa ittiin wangeela fudhate gara salphinaa gabaa ijjaatti dhaabatu keessa. Gabaa jibbaa dhaabatu kana keessa nama Waaqayyoo Ximootiyoosiif Phaawulos garatti gortu beekedha. Nuufis Waaqayyo akkas nuun jedha. Mee Waaqayyo akka nu gargaaru kadhanna. Sagalee ergee isaan fayyise boolla du'aa keessaa isaan baase jedhameera. Boolla du'aa itti galle. Yaada keenyaan sossobamne. Foon keenyaan sossobamne. Qalbii keenyaan sossobamne. Si'ool lafa jala jirutti gadi kan seenne. Si'ool lafa jala jira waan ta'eef. Kan sossobamne, foon kan sossobe, haalli kan sossobe, hiriyaan kan sossobe, dukkan nu marsee jiru. Qooda jabaannu, qooda ulfina uffannu gara hamaatti, gara dukkanaatti kan nu gotote. Sagalee ergeen isaan fayyisaa. Sagaleen nu fayyisu gara kan akka dhufu. Sagaleen maqaa Yesuus Kiristoosin nu fayyisu. Kan nuti fayyu barbaannu foonitti bichaa miti. Kiisitti bichaa miti. Hafuuratti fayyu barbaanna. Sagaleen kun tokkoon tokkoo keenya boolla du'aatti gototamne keessaa. Boolla buune keessaa, boolla liqinfamne keessaa nu baasuuf sababa akka ta'u maqaa Yesuusin sin kadhadha. Maantoo boqobooti. Kaan isaanii afaan du'aarra kan deddeebi'aa jiran, boolla du'aarra kan marmaaran, kan sossobaman. Laa Waaqayyo ganama kan akkas taate. Heelaa sakraaba hadagadagas. Nama sossobamaa jirutu jira naan jedha Waaqayyo. Nama sossobamaa jirutu jira naan jedha Waaqayyo. Nama foon sossobaa jirutu jira naan jedha Waaqayyo. Daliilaan itti ergamee nama sossobamaa jirutu jira Waaqayyo. Fooniif dhiigaan nama sossobamaa jirutu jira naan jedha Waaqayyo. Nama shan. Nama afuuraa kan kee hin ta'in. Nama sin fakkaanne. Nama Kiristoos hin qabne. Nama diina Kiristoos kan ta'e. Kiristoosin kan fannise. Kiristoosin gabaa salphinaa kan dhaabe. Ababbalamaa nama jiru nama shantu jira naan jedha Waaqayyo. Ababbalamaa jira naan jedha Waaqayyo. Ababbalamaa jirti lubbuun shan. Kan ishiin ababbalamaa jirtu tokko. Lubbuun shanan kun. Lubbuun lama dhimma gaa'ilaatiin sossobamaa jirta. Otoo beektuu akka gooftaa hin qabne. Akka inni Kiristoosin hin qabne. Akka inni qaamu, akka inni dhugu otoo beektuu. Akka inni kaayyoo hin beekne jirtu gooftaa dhiiftee gara dukkanaa kanatti adeemaa jirtaati. Akkasuma ofiin jetta. Maatii kiristaanaa keessatti guddadhe ofiin jettaati. Nama Waaqaa of gootaati. Hafuurri qulqulluu si keessaa deemeera. Yaalii kana dargaggeessitee waggaa 3
ol ta'eera keessa waa lubbuun tokko waggaa 3 ol ta'e akkas gangeettu yaani si dhufuu danda'a waggaa amma kanaatti wajjin deemee waggaa amma kanaatti dadhabee jechuu dandeessa gara dukkanaatti gara boolla du'aatti deemaa jirta siin jedha Waaqayyo sagalee fideera kun sagalee kana dhageessee ba'uu dandeessa itti seeyuu dandeessa sagalee fideera lubbuu sadi immoo Waaqa irratti gungumuurraan kan ka'e maallaa godhe ergan isa amane waan hin jijjiirame waan qabu waan hin jijjiirame waan qabu jettanii foon keessan sammuu keessan keessatti kan asaasu diin awuree isinitti ergame sin balleessuu barbaaduudha erga amante maal si godhe siin jedha gurra kee irraa booddee sadiin kun wantoota babbadan wantoota diddiigaman baay'ee saala akka agartaate Waaqa osin beeku siin jechaadha gurra kee irraa Waaqa osin beeku amantiin kun siin ta'u akka amantii kana akka waa carraatti yookaan immoo akka waan amantii kana filannootti fudhatteetu amantiin kun sii ta'u siin jechuudhaan kan ka'e namoonnis atis qarqara boollaarra jirtu Waaqayyo sagalee isaa ergeera kun karooran siniif qaba eessa deemtu na dhiiftaniidha Waaqayyo kakuun isiniif kakadhina raawwadhaan yeroo namni xumuru annan jalqaba yeroo namni jalqaba annan xumuradha waan hin jirre gara waan jirutti waan jiru immoo gara waan hin jirretti fiduu kan danda'u ani Waaqayyo dha Waaqayyo ulfina koo in argita yoo mana kootes yoo kan taan immoo humni sitti bobba'e kun si balleessuuf si ajjeesuuf umurii kee gabaabsuudhaaf bineensa ramadameedha harkaa ba'i siin jedha Waaqayyo Waaqayyo yoo tureyyuu dursee qaqqaba Waaqayyo hin komatamu dhaloonni kun qalbii keessa jijjiiradha milikkita amma sitti mee kanaan namoonni liqeeffamtanii jirtan yoo jiraattan qalbii jijjiirrataa si waan Waaqayyo indagana yaada garaa keessan akkasin jijjiirrattan laphee keessa akka jijjiirrattan hoon jettan indagana Waaqayyoon akka barbaadan Waaqayyo guyyaadhaa kana gara araaraatti isin affiiraa jira sagalee kee gidduu keenyatti ergitee fuffaadhu Waaqayyo qurxummichatti hin dubbate qurxummichis lafa gogaatti isa baaseetu fikiramee akkuma caafame sagalee kanaan dukkan dhaloota kana marsee haatuuf sagalee nama baratamu kanaan sagalee gidduu kana baratan kanaan dukkan isaan marse dhiphinni isaan marse waanjoon du'aan isaan marse waanjoon du'aa badiisaa isaan marse dhaloota kana maqaa Yesuus Kiristoos hin haatuuf Waaqayyo akkas naan jedha dhaloonni baay'een hidhimamanii jiru hin tufamu naan jedha hin gadhiifamu naan jedha Waaqayyo Masa kopoto ndorala shigai hilli gadhiisu dhoqqeenna godhee isaan qabate keessaa hin ba'u naan jedha Waaqayyo sagalee kootiin isaa baasade Waaqayyo galanni Waaqayyoof haa ta'u furoonni hamoonni sagalee lallaba kunaan morman maqaa Yesuusiin haa rukutaman isa kana waan gootuuf si haa galatu maqaa Yesuusiin ameen tokkoffaa Xiimotewos duraa bararaaraa 62 dhaloota Kiristoosiin booda kan barreeffame jedhu barsiisonni macaafa qulqulluu Xiimotewos lamaffaas akkasuma dhaloota Kiristoosiin booda bara 67 barreeffame jaatamoota keessa darga gooftaa Yesuus Kiristoos dura doomee ka'ee booddee jaatamoota keessa macaafni kun harka Phaawulosiin nama Xiimotewos jedhamutti kan inni barreeffame ergaawwan Phaawulos baay'een isaanii waldaa kiristaanaafidha baay'een isaanii immoo gara nama dhuunfaattidha caafni Phexros tokkoffaaf lammaffaa nama dhuunfaatti kan barreeffaman keessaa isaan tokkodha Xiimotewos lammaffaa Xiimotewos iddoo tokkotti gabaabsee ilaaluu hin dandeenye yaaduma tokko qabu waa'ee bara dhumaa itti hima waa'ee of eeggannoo itti hima
kamitti waldaan kiristaanaa akka dhaabachuu deddeebi'uun jiraatutti manama kanaaf. Kanaaf yaaduma tokko. Ergaan kun kan barreeffamee Ximeetiyoosiif. Ximeetiyoos paasterii Efesoon akka inni ta'e hin dubbatu. Ximeetiyoos kana Phaawulos biyya Efesoon keessatti wangeelaa yeroo hojjetaa ture waldaa adda achitti hundoofte booddee waldaa iddoo sana akka inni tiksu. Hojii hafuuraatti akka guddisu akka barsiisu barumsa sobaarra akka isaan bilisa ta'an akka isaan hin facaane akka isaan jabaatanii gooftaa eeggatan achisa dhaabee deeme. Yeroo barreeffama kana barreessu immoo mana hidhaa keessa taa'eetu barreesse. Xalaayaa mana hidhaa keessa taa'ee barreeffamedha xalayaan kun. Sababii wangeelaatiif Phaawulos hidhame. Innaa sana wangeela lallabuun wanjala. Wangeela lallabuun qixxee nama hateeti, qixxee nama ajjeeseeti. Akka seera biyyattiitti kanaaf Phaawulos mana hidhaa keessa taa'eetu obboleessa kanaaf xalayaa barreessa. Efesoon magaalaa daandiin garaa garaa keessa darbudha. Kanaaf daldaltoonni hedduun achitti argamu. Seenter Siiti yookaan immoo magaalaa giddu galeetti daandiin baay'een ishiitti babba'udha. Iddoon akkasii immoo daldalaaf waan mijattuu taateef namoonni baay'een magaalaa sana keessatti nagaduudhaaf baay'ee gargaaru. Magaalaa daandiin baay'een keessa darbu waan ta'eef baay'ee jaallatamti. Efesoon waldaa hafuuraa tajaajila keessatti argamtu. Efesoon boqonnaa 4:1. Hafuura qulqulluun kan guutamte. Afaan haaraa dubbachuun, raajoon, wangeelaa'oon, barsiisoon, paastoroon, ergamoonni keessa jiran waldaa hojii hafuuraa ishii keessatti haala gaariidhaan adeemsifaman. Akkuma waldaa bara keenyaa kana. Ko waldaa bara keenyaa kana humni hafuura qulqulluu jiru barsana keessas waldaan hafuura qulqulluu jira. Gaafan akkas jedhu waldaa hunduma keessa hafuura qulqulluun hin jiru. Waldaan tokko tokkoon ilaalanii gabaanatti fakkaatu. Sababiin akkas jedhee yoo jiraate hojii isaaniitu hojii gabaati. Waldaa qomooti. Waldaa sanyiiti. Lagaan wal qotanii wal gaanii walitti qabamanii iyyuu. Nama qomoo biraa isaan gidduu dhufan ofitti dabalan kadhatan kennaniif tajaajilin jedhaniin. Kun Protestaantii keessa iyyuu hin jira. Ka warra biraa keessa immoo baay'ee hin jira. Ka warra biraa keessatti immoo Phaaphaasiin ta'uu hin danda'u. Sanyiin ekelee, qomoon ekelee, daaqoon hin danda'u, qeesii ta'uu hin danda'u jedhu, qaddasuu hin danda'u jedhanii kan walloowwanis jiru. Kanaaf walitti qabamsa akkasii waldaa miti gabaadha malee, wanjala malee. Gooftaa Yesuus Kiristoos otoo qomoof sanyiin gargar hin qootin nama hundumaaf du'e. Waldaa hundumaaf Kiristoos mataadha. Waldaan lubbuu qabu walitti qabdi. Waldaan afaan namaa ka barbaade dubbatu walitti qabdi. Hin barsiifti. Sagalee Waaqayyoo wajjiniin biddeena daabboo jireenya bara baraa kana hin nyaatti. Bara kan keenya kana garuu akkas miti. Lagaa wal qooddi. Egaa inni kun wanjala gabaadha. Amma waldaa keessatti akka dirree kuwaasii miilaa guruppiin jira. Na waldaan Efesoon waldaa hafuuraati. Akka waldaa bara kanaa waliin dhooftu. Egaa Efesoon durii har'a Turkii jedhamti. Turkii. Biyya Turkii yoo ilaaltan biyya sirbaan guutame, biyya illuminantiin guutame, biyya xilqiidhaan guutame, caatiidhaan, suusiidhaan, gaala mootummaan manca'e, ejjaan manca'e ta'uusaa beektu. Biyyi Turkii
Kana bira darbee immoo biyya allaattiitti waaqeffatu, harka namaatti waaqeffatu. Biyya wanti hundinuu waaqa. Namnis waaqa, dhagaanis waaqa, muktis waaqa, wanti hundinuu waaqa jedhanii amanan kana keessa jirti Turkii yeroo ammaa. Turkii ammaa gaafa ilaaltanii waan guyyaa tokko waldaan keessatti hojjetamee fi lalamni keetti lallabame hin fakkaatu. Phaawulos garuu biyya Turkii keessatti waldaa babal'isaa tureera. Maaliif amma akkas ta'e yoo naan jettanii dhaloonni ittiin fufsiifne Xemeetoos too waldaa sana tajaajilu boqotuu danda'a. Edda boqotee booddee namni itti fufsiisu hin dhabamne. Yeroo baay'ee namni itti fufsiisu barbaachisa waldaan. Wangeelli kun nama fuudhee immoo sakaan dhaalchisu barbaachisa. Kun immoo cimanii dhaabbachuu gaafata. Kun immoo sagalee Waaqaa labsuu gaafata. Aassaa ta'uu gaafata. Biyya keenya keessa amma waan sodaadhu tokko jira. Namni hundinuu bara rafe wangeessni icciitii bara dhiise. Bara namni qulqullummaa dhiise, tsoomee kadhachuu bara namni dhiise, ayyaana Waaqayyoo sirriitti dheebachuu bara namni dhiisetti fakkaata. Dabbara nama muraas ta'e. Tajaajiluun, tsoomuun nama waldaa keessaa yookaan jaarsaa waldaa yookaan faarfataa yookaan raajii ta'e bichaadha jedhamee bara yaadamu. Tsoomuun ana ni ilaallatu. Tajaajiluun ana ni ilaallatu anaaf hin kennamne. Jechaa gara namoonni baay'een. Gaafan kana ilaalu dhaloonni biyya keenya irratti wangeelatti fufsiisu eenyu na jechisiisa. Dhaloonni biyya keenya keessaa wangeelatti fufsiisu eenyu? Waldaa keenya keessaa eenyu jedha. Maaliif? Inda'uun dhaloonni ammaa dhaloota ofii isaatii Waaqayyoon jilbeenfatee Waaqayyoo gaafatee waan irraa fudhachuurra tajaajilaa mana tajaajilaa gastaawusii bitee raajii ofirra deemsuutti amanu dhaloota akkasiitu jira. Gooftaa Yesuus Kiristoosiin amantanii booddeesin waan tokko isin barbaachisan. Kadhata bichaan. Namaaf kadhachuun hin barbaachisu jechuu koo miti. Namaaf kadhachuun nama akkamiiti? Nama dhukkubsatee jilbeenfachuu hin dandeenyeef kadhannaan hin barbaachisa ayyaanni namaa. Inni lammaffaa nama dadhabe. Nama kadhachuu dadhabe. Nama humna hafuuraa dhabe. Lubbuu haaraa nama ta'e. Lubbuu haaraa. Maaliif jennaan afaan ittiin kadhatu hin qabu. Humna ittiin kadhatu hin qabu waan ta'eef ayyaana isa barbaachisa. Nama wajjin kadhachuu isa barbaachisa. Kanarraan kan hafe Waaqayyoon nama hundumatti akka fayyadamuun beekas argas macaa qulqulluurraan. Kanaaf bara kana namni qooda jilbeeffatee kadhatu nama gastaawusii birrii kumaan lakkaa'ee bitee tajaajilaan soba sittaa dubbatu dhugaa sittaa dubbatu of rakkisuudha. Orofaan of rakkisuudha. Aduu keessatti of rakkisuudha. Jireenya keessatti waan tokko sin gorsa. Yoo barbaadan kadhata tajaajilaannaa kam sin barbaachisaa tokko dhukkubsattanii jilbeeffattanii umaa dadhabdan sin barbaachisa. Lammaffaa yeroo dadhabdanii jireenya fuula keessaa dadhabee waan goota wallaaltan isin barbaachisa kan tajaajila. Kanarraan achi isin hin barbaachisu. Amma namoota akkasii faatu naa bilbilan silkiidhaan. Utaalloon na qabe. Naa kadhadhume namoota dhantu jiru. Namoota akkasitti kolfeetanii qishirii dhugii jedheetan fararraa cufa. Naa dhaloonni akkasii maal godhaa beeziin qabu. Itti fufsiisuu hin danda'u. Wangeelatti fufsiisuu hin danda'u. Wangeelli dhaloota borii biraan ga'uu hin danda'u. Kanaaf ijoollee keenya wangeelatti akka isheen ceetu yoo gochuu barbaadan wangeelatti baay'ee qabsaa'uun nama wangeela ceessu immoo qabaachuun guddisuun baay'ee barbaachisaadha. Phaawulos Ximeetewoosin gara itti gortu beeki jedhee ergaa isaa xumura. Kanaaf barichi hamaadha. Yeroon isaa gara dhumaati. Lammaffaa Ximeetewoos boqonnaa 3 lakkoofsa 1 hanga 3tti gaafa laallu waan tokko argina.
guyyoota gadhumaatti yeroo sodaachisaa akka dhufu hubadhu. Namoonni warra ofittoo sassatoo of jajuu afuufamoo arrabsituuwwan warra abboota isaaniif haadhota isaaniif hin abbamamne galata hin qabne warra wanta qullaadhaan morman hin ta'u warra jaalala of keessaa hin qabne warra araara hin jaalanne warra maqaa namaa balleessan warra of hin qabne warra namatti hin madagne warra waan gaarii jibban warra dabarsanii nama kennan warra eeggannaa hin qabne warra of arguu dhabuudhaan boksan waaqayyoon jaallachuu caala warra waan isaan gammachiisu jaallatan akka bakkeedhaan mul'atutti nama waaqayyoo fakkaatu humna isa nama akkasii keessa jiru garuu hin ganu warra akkasiirraa fagaadhu jedha. Fagaadhu dura galatti gortu beekii jedha namaa immoo fagaadhu jedha. Maalirraa fagaanni immoo maalitti gorra? Galatti gortu beeki isa kamitti gorra? Maalirraa immoo fagaanna? Maal immoo dhiifna? Maal immoo dhiisna isa jedhu wal wajjii ilaalla. Irraa fagaadhu kan jettu kun hojii guddaadha. Ofittoo jedhama caamni qulqulluu. Warra ofittoo. Ofittoo. Ofittoo gaafa jennu ana duwwaa. Inni kaan akka barbaade haa ta'u. Inni kaan lafa barbaade haa seenu. Inni kaan yoo dhaabates yoo du'es yoo kufes akka barbaade ana duwwaa. Ana duwwaa jechuun nama fuudharraan hin eegamu. Unkaan jaldeessi waliin ga'a. Jaldeessi yeroo boqqolloo hatee cabsatu utuu namoonni itti iyyan jaldeessi boqqolloo cabsata. Gaafa cabsate hiriyoosa isaatiin ga'a. Argitanii bineensi iyyuu maal jedhaa nama haa ga'u jedha. Bara kan keenya kana keessa bineensa gadi ta'e namni. Sareen ana bichaan jedhu waliin ga'a. Waraabessa yoo laalta itti wal waama. Bineensota sim jedhaa hordofaa. Isti animals jedhaati googilli galaa ilaalaa. Yoo argitanii nyaata irratti wal waama. Waliin ga'a ana duwwaan jedhu. Garuu namni keenya si'anaa namni ammaa si'anaa hamma bineensaan ga'u. Bineensaa gadi. Garuu nama jedhama. Sammuu qaba. Hin yaada. Namni kanii uumama biraarraa adda isa godhu yaaduudhaanidha. Yaaduu sammuu guddaa kana qabaatee namoonni yaada kana qabu. Ofittoo. Ofittoo jechuun isa kana. Ofittoo. Yoo faayidaa wayii dhufe ana duwwaa. Akka qomootti qomoon sun ana duwwaa. Akka dhuunfaatti ana duwwaa. Gaa'ila keessatti ana duwwaa. Isaan kanarraa fagaadhu jedha. Namoonni ofittoo ta'u, albaadheessa ta'u. Ekelee fi yaadan. Ati garuu isaan kana keessa garatti gortu beeki. Filadhu. Ittiin makamin jechuudha. Baay'eedha waan ta'eef ittaffa sassatoota. Ofittummaaf sassatummaa walumatti siqa. Sassatoota. Of jajoo. Yeroo hundumaa warra anatu caala jedhan. Anatu caala warra jedhan. Doomadoo tokko tokkotti immoo akka waaqaatti iyyuu kan of ilaaluu barbaadan jiru. Baay'ee barsiisuu. Baay'ee maal jedhu halkan dhaabataa buluu. Of jajummaa guddina garuu iddoo wal ga'ii gaafa ta'an iddoo namni isaan argu kan ta'an. Nama nagaa gaafachuu nama harka itti hiixatanii nama cabbaxuun akka waan of xureessanitti akka waan samiirraa of dhufanitti kan of godhan. Of tuulummaan kan guutaman. Abboota amantii kan fakkaatan baay'ee isaanii jiru.
akka nama samiirraa gadi bu'ee kan of godhan harka nama kan hin qaafanne yookaan qeesii ta'uu danda'a yookaan paappaasii ta'uu danda'a yookaan paastariis ta'uu danda'a yookaan raagis ta'uu danda'a yookaan sooressas ta'uu danda'a yookaan xaqalaa ministeeris ta'uu danda'a of tuulummaa amma kanaan namoota akka sariitti kan ilaalan of tuulummaadha kun seexanni kan inni samiirraa darbatame inni guddaan samaanni of tuulaadha of jaja anatu beeka ana duwwaa guddaadha ana duwwaa waaqni beeka ana duwwaatu ayyaana hojjetu qaba kan jedhu of jajuu of faarsuu anaaf mana keenyatti kan faarfatamu yeroo hundumaa mana keessatti kan faarfatamu kan qabu yeroo hundumaa Kiristoos Yesuus duwwaa ta'uu qaba. Maal faarfatama namni? Goonni hin jiru. Goonni du'ee du'a moo'ee ka'e gooftaa Yesuus Kiristoos duwwaadha kan faarfatamu. Mootonni yoo ilaalle du'atti boollaan kaane. Sirbitoonni baay'een qabsaa'onni baay'een du'aan kaane. Du'a moo'ee kan ka'e gooftaa Yesuus Kiristoos bichaadha. Kanaaf isa hin faarfanna. Isatu of jajama. Yooma of janye immoo karaa Waaqayyootiin of janya. Karaa isaa of janya. Karaa inni hojii nu godhe. Karaa inni oolmaa nuuf godhe of janya malee of jee tokko of janyuu hin qabnu. Malkiin of jenya yoo ta'e isa nu uume. Isa jechuudha. Qabeenya qabna yoo ta'e sammuu nuu kenne isa jechuudha. Abbaa waan hundumaan ta'e isa waan ta'eef isa jechuudha. Kanaaf namni of tuulummaan keessa jiru kan Kiristoos miti. Namni of jaja. Namni hundinuu anatu caala jedha. Namni hundinuu anatu beeka jedha. Ati garuu garatti gortu beeki. Beekitirraa fagaadhu. Namni ofiisaa amanata. Namni humna isaa amanata. Ati garuu garatti gortuu badhu. Jedhetutti kan nageenya Waaqayyoo faa eebbisuu hin kadhanna. Gooftaa Yesuus Kiristoos galanni guddaan siif haa ta'u. Maqaan kee bara baraan haa ulfaatu. Sagalee kee gidduu keenyatti waa argitee ulfaadhu. Maqaa Gooftaa Yesuusiin. Guyyaa borii itti fufnaa. Gooftaan sana eebbisuu shaaloom. ture nan baname duudaan ture nan baname nan hin arguun ture nan arge namatti hin dabalame afuraman na keessaa bahe galata kee maqaan kee eebbifamu jedhanii Yesuusin faarsaa galateeffachaa warra duukaa deeman. Budiniin tokko jechuudha. Budiniin tokko jechuudha. Budiniin inni kaan immoo warra ganaa dabaree fayyinaa eeggatan. Warra ganaa dabaree fayyinaa eeggatan. Jama duudaa naafa baatamanii harkifamanii dabaree fayyinaa eeggatu. Budiniin tokko immoo hin fakkaatti malee ani Yesuus miti. Warra information ilaattu. Ela Yesuus achiin dhufeera kitti qabadhaa. Achiin dhufeera kitti qabadhaa. Warra jettu. Sobdii ameen jetti kan Yesuus miti. Aras guutte waldaa keessa sobanii ameen jedhu hambiraa hojjetu ameen jedhu hinatu ameen jedhu hin ejju ameen jedhu hin cabarbaru ameen jedhu walitti naqu ameen jedhu saamtuudha ameen jedhu hin amanamani. Arraba isaanii lapheen isaanii kiristaana miti isaan akkasii. Warra kana jira akkatti argu dhabe Zekkiyoosiif gooftaa Zekkiyoos arguu barbaadu gidduu namni gale ele ergaa kee fudhadhu. Siif isatti barbaadu gidduu inni gale arra ba'eera. Siif eebba kee gidduuti diinni kee ba'eera. Siif eebba kee gidduuti rakkisaan kee ba'eera. Inni siif eebba kee addaan dhiibu. Inni siif gaa'ila kee diigu. Inni siif jireenya kee diigu. Inni si gaddisiisu. Hamaan, hammeeny, fagoodhaa kan ergame, dhiyoodhaa kan ergame. Siif eebba kee gidduudha ba'eera. Walitti baateetti eebbi kee. Wal simatteetti wal kan kee ta'eera kan kee. Haleluuyaa. Inni gidduu si jalaa gale sun gidduudhaa si baheera. Atiif Waaqayyo walitti, atiif eebbi kee walitti, atiif nagaan kee walitti, atiif moo'ichi kee walitti, atiif ulfinni kee walitti baataniitu maqaa Yesuusiin. Haleluuyaa. Mee akkas jedhime in isan barbaadu argadheera dhiyan lama sadi koolaa faanaa shookaa pooraa diiyaaboos. Yesuus gooftaadha. Isa booddee waan godhu wallaale. Karaa kanarra darbamiti wayittuu jedhetu qilintoo tokko yaabbate achirra taa'ee Yesuus Kiristoos adeemee dhaqeetu qixanni jiru ga'ee dhaabate. Qixaati jirtu siifaa dhaabatu Waaqayyo.
inni abate ol ilaale Zekiyoos achirra jira nam tokko Yesuusin Zekiyoos asirra jira si barbaada jedhee kan kadhateef hin jiru Yesuusin Zekiyoosif Yohaannis itti himnee fi Phexros itti himnee fi Yohaannis itti himnee fi Bartolomewoos itti himnee fi Filiphoos itti himnee fi Maatiyos itti himnee fi Toomaas itti himnee fi Didimoos itti himnee fi eenyu itti himnee fi inni waan beekuuf qixa isaa ga'ee dhaabate ol ilaale Zekiyoosin arge Zekiyoosis adranaa kadhadhaa nam tokkottu hin himne anumaan arga ofan danda'a jedhe of danda'e sumaan fayyisa sumaan dhagaa Yesuus na ol ilaale yaa Zekiyoos dafii gadi bu'i har'a mana kee ooluun anaaf ta'a jedhe argite Zekiyoosi argeedhuma galuu barbaade Yesuus immoo argee qofa akka inni galuu hin barbaanne argatee akka inni galuu barbaade wow dhabdeen galtu ameen jedhi maaloo fudhu maaloo dhabdeen galtu kasarteen galtu harka qullaan galtu kiisii duwwaan galtu akkaawunti nambarii qullaan galtu shaantaa qullaan galtu boo'aan galtu salphachaan galtu wayyoo'echaan galtu elaa sii dhufee eebbikee eebbifamtee galta argattee galta milkooftee galta hiikamtee galta harka guuttattee galta kiisii guuttattee galta akkaawuntii guuttattee galta eebbammaartee galta kaasuu guuttattee galta gammadaa galta boqochaa galta aragalfachaa galta faarfachaa galta ililchaa galta kabajamaan galta kabajaan galta nagaadhaan galta balballi banamee galta waanjoon sirraa bu'ee galta iji kee banamee galta gurri kee banamee galta kan sii ta'e hin beekne sii ta'e galta ameen jeen harkaa fuudhi ergaa kan kura baga lavora elava jana magando rabaga rade livijano katia halleluya namo sadi arka kullaan galaa egaa firrimaannaan jedha Iriyaan maannaan jechaa jirtu la ergaan dhagaa ani booddee lallaba kana gaafan fixeeru man dhaaba booddee kadhannaan kadhadhu hin qabu otoon lallabuun ergaa dubbadhaa otoon lallabuun ergaa dabarsaa jira lallabichis ergaa dheedhe isinitti meera'an saatiin koo geenyaan inuman dhaaba booddee kadhata ergaan biraan neeggatina namoota sadi akka qullaan galaa akkaawunti nambariin koo qullaadha jireenyi koo qullaadha maal naan jedhu kaanoo kaani maal qabadheen gala ija fira kootti maal jedheen baa jechaa jirtu saamamtee birrinkee akkan taane ta'e tokko immoo namaaf liqeessite liqii keetu hin galle kaadamtee jirta dhiphina guddaa kee jirta gooftaan akkasiin jedha harka qullaan galtu salphinaan hin galtu qaaniidhaan hin galtu intallee badu waggaa 6 turte waggaa 5 turte waggaa 7 turte harka qullaa dhufte maal argattelee maal godhattere aati sheefumaa intala biyya alaatii qaba Dubaayii intala qaba jette abbaan sheefumaa akkas jedhe sangaa gurguree erge horii gurguree erge liqeeffattee ergite meerree jedhanii buna irratti maqaa kee qursii bunaa hin godhatani gooftaan akkasiin jedha harka guutuun si galchaa'edha waaqayyo ameen jedhe al-sadii harka guutuun si galchaa'edha harka guuttattee galtaa'edha irraafaa taatee galta irraafaa furattee galta irraafaa maqaa Yesuus irratti dhangalaaseera eebba raafaa sirratti dhangalaaseera nagaa raafaa sirratti dhangalaaseera sirra darbee eebba dhalootaaf ta'u eebba biyyaaf ta'u eebba warra beela'aniif warra dheebotan dheebuu baasu warra beela'an beela baasu warra qullaataan hettuuwisu warra kufan kaasu sirratti dhangalaaseera humna dhiiga Yesuusiin gooftaan maccaa kannaan jedha nama sadi harka qullaan galaa jedhanii kan yaaddaan guutummaadhaa gara guutummaatti dabarseera isaan eebbiseera